bilisummaa oromoo gaafa waggaa 50 kan itti fudhatu qabsoo hidhannoo gaafa eegale irraa kaasee fedhaa faayidaa isaatiif osoo hin taane ummanni oromoo gabrummaa isarra turee fi arqoota gabrummaa irraa gatuuf jecha qabsoo hidhannoo filatee bakkee ba'e dantaa mataa isaatiif osoo hin taane ummanni kun miidhamaadha. Ummata miidhamaa kana jalaa bilisa gochuu fi gootonni hedduun irratti wareegama qaqqaalii kafalaa turan hanga irraatti kaffalamaa ture. Nus waraanni bilisummaa oromoo dirree dhiyaatii fi zoonii oromiyaalee adda addaa keessatti sosso'an marti kaayyoo tokko qabna, dhaaba tokko qabna. Ummata keenya aangobsuuf jecha, ummata keenya miidhame miidhaa jalaa baasuuf jecha qabsoo goona. Qabsoo kanarratti olaantummaa gaarii diin irratti raawwachaa turreerra. Har'as waraanni bilisummaa oromoo injifatame istiraateejii lolaa dhabee osoo hin taane akkasumas gara itti miliquu fi akkaataa itti diina haleelu dhabee osoo hin taane nageenya biyya keessatti argame kaleessuma kaayyoon adda bilisummaa oromoo ummata irratti aangoo barbaaduuf osoo hin taane ummata abbaa aangoo gochuudha. Ummanni kun akka inni abbaa aangoo ta'ee ofii isaatiin of bulchu mootummaa ummata sodaatuu fi ummata kabaju ijaaruudha. Kaayyoon adda bilisummaa oromoo saniif jecha qabsoo kanaaf bakkee turre. Har'ammoo erga abbootiin gadaatii fi waamicha hayyadureen keenya adda bilisummaa oromoo jaaldaawu dhibsaa nuuf taasisanii fi waamicha abbootii gadaatii fi abbootiin amantii nuuf taasisan irratti hundaa'uudhaan qabsoo kana hidhannoo dhiisnee gara nageenyaatiin qabsoofna jennee as deebine. Qeerroon bilisummaa oromoo qabsoo hedduu geggeessaniiru. Yaaddoon adda addaa yoo jiraateyyuu, shakkiin yoo jiraateyyuu sababa ummata guddaa qabnuu fi hawaasa bal'aa qabnuu fi ummanni keenya rakkoon mudatuu fi rakkoo uumamu yookaan argamu yoo ta'e ummanni kun dhiisu jennee abdii waan qabnuuf jecha gara nageenyaatti akka deemu taaneerraa jechaadha. Bakkee dhaloota keenyaa aanaa toongoo ganda shishirbutti jiyyalan jedhaman maqaan koo molelee boonjee jedhama. Qabsoo hidhannoo kana keessa akkasuma bara 82 jalqabee eegalee akkasuma qabsoo jalqabaa lolaa turre akkasuma shaartera mootummaa ce'umsaa walii galtee hundeessanii. Waliigaltee kanaanis mooraa gallee turrechaadha. Mooraa yeroo galle keessatti akkasuma yeroo yerootti wal dhabeessa akkuma bara ammaa kana yeroo dhufu wal ta'iisa jira jedhanii xumura irratti waraanni bilisummaa oromoo ergi mooraatti dacha'ee booda mootummaa wayyaanee kun duula cimaa duulchisuurraan akkasuma lixa sudaanirraan illee mootummaa sudaanillee tababaree karaatti cufuurraan waraana keenyatti tarkaanfii guddaa fudhatechaadha. Isa kana keessatti lubbuun jaallawwan hedduu dhabame. Karii kan miillaan ba'an jiru, karii immoo kan mana hidhaatti guuramanii akkasuma qondaalota keenya hedduudha jechaadha. Maqaa isaanii tarreessuu hin danda'u jaalluwwan hedduu wareegaman jechaadha. Akkasuma kunis immoo obsaan kan waggaa hedduu hidhaman, boollatti hidhaman, kan ijaajaman, kan maraatan, sammuu isaanii dhaban harallee hawaasa keessa faca'anii qotachuuf haramachuu kan hin dandeenye jechaadha jaalluwwan keenya. Isa kana ilaalchisee akkasuma mootummaan wayyaannee Oromiyaan akka isheen saba guddaa taate waan beekuuf akka kaleessa Tigraay haarinati jedhee ka'ee har'ammoo kaayyoo ganuurraan godina Oromiyaa saamuudhaaf daangaa keenya caamsaa 20 cee cabsee Oromiyaa weeraree ka qabate ergantanaa booda immoo neferendemii jedhee saboota xixiqqoo ijaaree godina Oromiyaa ciruurraan saboota Oromoo bahanii galuu daldalachuu. Qansiraallee kan dhaqu lubbuu isaa kan dhaqutu baay'atechaadha uummata Oromoo irratti. Kana ilaalchisee akkasuma qeerroon keenya qarreen keenya miidhaa jajjabaa ga'e kanarraan kan ka'e fincila diddaa gabrummaa yeroo ka'e kana keessatti lubbuu wal hedduu dhabamechaadha. Akkasuma yoo teenyee furanne hin ilaallataane uummanni Oromoo akka mixii miillaan burusanii darbanitti duwwaadhachaa bakka hundaatti. Kanaan deebinee marsaa lammaffaa bosona gallechaadhaan. Bosona gallee roorroo uummata keenyaa kanaaf lubbuu keenya aarsaa goone corroqa boraafanne jaalluwwan keenya hedduunis nu biraa seenaan isaan yaadatu bosonatti hafan jechaadha. Gandee anirratti qaladhe ganda waangaa geettan jedhama aanaa toongoo maawoo koomoliyyuu waradaarraa itti kanan aladhe bakka itti guddadhe sachuma
isarra kase bara akala kofso Europat bara kudasagal saddeta mishan kofso Adda Bilisummaa Oromoot ergama kamen bodde bara saddeta mishani dararama motumman TPLF nurrangen facane akamana tigaluta sanarra erga kase si itu argal fitu ko ingoratin guyada guyate yachuda dararan garagara otunuratirawatu sanarran tuma dararamu gafa sochi biya kesa umman Oromo ka ejedamo isakala ofsine yeroo dhadhamnutti ammas kaane qabsoo jalqabne haa ta'u kaleessas wareegama qaqaalii yookaan wareegama ulfaataa irrattis kafalaa turreerra jaallan hedduun nu biraa wareegamaniiru jaallan hedduun nu biraa qaama isaanii dhabaniiru jaallan keenya hedduun nu biraa ukkaanfamanii eessa buuteen isaaniiillee dhabameera isaan kanas akka fakkeenyaatti maqaa isaanii tuquudhaafi nama akka Saddiiq Umar nama akka Kaasaa'uun Haftee nama akka Goojjee warra akkasii ukkaanfamanii har'allee lafti isaan jiran wallaalamee jira jechuudha. Ani maqaan koo Yaasin Abdul Qadirin jedhama. Onna irraa dhufee ganda Toongoo Giittan dhalootii koo Waangaa Giittan jedhama. Gandi kuma Toongoo jedhama. Aanaangoo. Yoomirraa kaastaniitu qara qabsoo dhannoo kanatti qannafte? Qabsoo dhannoo kanatti seenuun koo akka Awurooppaatti bara 1991 Egasii kaasanii itti seenee jedha. Egasii gallee qabsoo dhannoo kana haaromsa qabannee gallee mootummaa wayyaanaa wajjin haaromsa gallee. Qabannee egasii booda gallee gara manaatti gaafa gallu immoo roorroo adda addaan uwwisuu jennaan ammas lammaffataa qabsoo dhannootti deebinee galle maaliif itti gallachuuf gaafannee gaaffii keenya bakka argachuu deede haasofnee haasaan keenya bakka ga'uu deede karaa seeraa difuraasis gaafannaa gaaffii keenya iddoo ga'uu jennaan qabsoo dhannootti deebine qabsoo dhannootti deebi'uu kan nu taasise ijoolleen keenya gaafa masteer Abiyyiin kubbilame gaafa lammaan bakka pirezidentummaa qabaate. Ayyaana ba'anii ayyaaneffatanii gammachuu sirbanii innaan maqaa Oromootiin sirbitu dachee irratti dachee dachee Oromoo miinjanii ijoolleen yaada barbaachisanii lafa irraa fixan. Kanaaf kun maaliif ta'anii lafinuu lafa Oromooti askeetu seenaa Oromoo dubbatamaa dachee nuu keenya kummaa ta'annee qabsoomatti deebinee bineensuu jalqabne deebinee aanne. Qabsoo kana ani naannoo waggaa 30 1981 akka lakkoofsa warra Habashootaatti qabsootti kan dhahame. Mootummaa dargii wajjin lola yeroo dheeraa adeemsisaa ture akkasumas wayyaanii wajjin lola dheeraa adeemsisaa turre boqonnaa irraa yeroon fudhadhellee hin jiru jechaadha. Yoo akkuma jedhame demokiraasiin biyyicha keessatti lallabamu ka afaanii qofa osoo hin taane lafarratti mul'atu yoo ta'e gammachuudha anaafillee uummata Oromootiifillee gammachuudha. Yoo ka afaaniin dubbatame abbaa irrummaatti bor waraanni kun harka galeera gara barbaannetti maqaa Adda Bilisummaa Oromoo ni balleessina waraana kanallee gara ammeenyaatti finna jechuu kan argamu yoo ta'e anaafillee uummata Oromootiif gadda. Gama biraatiin uummata kiyyaa wajjin nageenyatti dabalamee karaa nagaatiin qabsaa'uuf as dhufu kootiif gammachuu olaanaatu natti dhagahama hawaasa kiyyaa dabalame. Qawween uumaa bu'aan busu. Qawwee malee bilisummaan ni argama. Dhugaatu moo'a. Saba qabaachuutu moo'a. Saba guddaa qabna uummata bal'aa qabna waan ta'eef rakkoo yaaddoo kanaallee hin qabnu. Kanuma waliin jaallan kiyya nama biraa kaleessa hiree kanatu hin argatin bosona keessatti na biraa hafan gaddaan ni yaadadha. Uffanii kana arguu dhabuu isaaniitiif gadda guddaan na dhagahama. Na gaddisiisaa jechaadha. Kanaaf. Guyyaa kana haala kana lamaanii ilaala jechuu barbaadeta. Eeyyee waan kana yeroo dheeraadhaa fi jaaldaawdi yeroo darbe dhufee rajii asaallee hin yaadadhu dhufee naannoo Koboritti argee walgayii nu geggeessee ture yeroo masanaa kaasee nutiif humnootiin bulchiinsi mootummaa kana waliin saasofne irra karaa nagaadhaan walis galleerra kan jedhu tokko tokko waan baay'ee kaasee haasa'eera kanaaf qawween hin murteessu qawwee murtii hin fidu. Yoo uummati tokko ta'e tokkummaan Oromoo yoo jabaate bilisummaan kanaan dhufa jedhee daldaala akkuma kana nutti himee deeme isuma kanarraan kaaseen labsiisaa sanas labsiin dheengadda ni diyaara dabarses dhaggeeffadde karaan kun karaa qajeelaadha jedheen karaa kanatti seena jechuudha. Malee guutumaan guutuutti mootummaa kanarraa amanne yookaas abdii godhe dhufe miti. Ammas immoo akkuma yeroo kan TPLF ta'a shakkiinsaas jedhee si yaadu maaliif inni bulchaa jirus Oromoodha waan ta'eef. Inni mormaa jirus Oromoodha waan ta'eef tarii yaadni kun wanti amma jiru kun hiikani godhata jedhee yaada
yaadu baatus garuu gaa kana fe qabsoo hunuma fufa jechuudha. Waamicha gumiin tokkummaa Abbootii Gadaa ummanni Oromoo isiniif taasise simattanii deebitaniittu adeemsa araaraa kana nagaan akka bu'uuf hojii gama Abbootii Gadaatiin maanguddoota biyyaatiin hojjetamaa jiru kan akkamiidha? Ayyee amma gaa karaa gama Abbootii Gadaa kanaan dhaabii keenyas waan dhaamsan dhaamee jiruuf jaalli daawud ibsaa. Abbootiin Gadaa kunis immoo karaa nagaatiin qabsoo geggeessan gahee waan dhugamaniif waamicha Abbootii Gadaa kanaanii fudhannaa nuu ta'a karaa nagaatiin hin geggeeffama taanaan kaleessayyuu mirga dhibamee gaaffii hin qabne dimooraas hin dhibamnaa waan ittiinneef amma dhibaasuu hin argama jennaan yoo argame waliin deemne nyaannee karaa nageenya waraa kanaan itti seennee jira. Qabsoo hidhannoo kana keessatti umurii dheeraa dabarsitaniittu isinii mee bu'aa bahii qabsoo hidhannoo kan akkamiin yaadattu guyyattiin kunoo dhufuu isheetti maaltu seentira? Ayyee guyyaan kun tokko guyyaa gammachuuti tokkoon guyyaa dallansootti fakkaata maaliif guyyaa dallansoochuun koo jaalloon hedduun na biraa kufeef kan guyyaa agamasitti na biraa kufee jira kan duwwaan na biraa kufee jira ammas immoo guyyaa gammachuuchuun koo immoo har'a uummata oromoo gidduutti achi abbahee kan haasawoo fi qabsoo hidhannoo karaa nagaatiin geggeessan jechuun koo guyyaa gammachuuti. Mee emalli qabsoo fuula duraa akkam ta'a maal yaaddeetta qabsoo kara nagaa geggeeffamu kana keessatti hirmaatte ga'ee keetti ofiinsaan ba'uudha moo gara jireenya dhuunfaa keetitti deebi'uudha moo maal qabu? Hayyee gartee qabsoon har'a hawaasa harka jira. Qabsoon bilisummaa Oromoo uummata qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo sodaatee gara kanatti hin dhufne. Uummata keenya miliyoona 50 oltu hidhatee jira jechuudha. Dhugaa qaba Qabsoon bilisummaa Oromoo. Dhaaba uummata keenya masakame dhaaba uummata keessaa gadi ba'edha. Borillee ka dhaaba kanatti faluufi ka uummata Oromoo harqoota gabrummaa biraa irratti fe'ee kan jiraachise yoo jiraate uummanni kunillee itti dhiisuu hin danda'u jechaadha. Saniif jecha qabsoon abbaan qabsoo uummatumaaf dhiisna. Uummanni yoo qabsoon kun wanni isa miidhu tokko kan isatti argamu yoo ta'e miidhaaf irratti kan dhiisu yoo ta'e isa gabrummaa fedhee jechaadha. Yoo wanni immoo hawwu kun gaaffii hawaasni kun gaafatu yoo galma ga'eef uummanni Oromoo fedha nama ajjeesuu fi fedha lolaa kamillee hin qabu uummata nagaa uummata taa'ii nyaadhu namaan jiru sabni Oromoo.